Egaa. Hayya fuudhee. Asumatti na jee. Asitti sitti yaala. Asumatti ana ajjeesan. Fuudheetiin hin dhaggeeffatu. Asumatti ana ajjeesan. Asumatti na ajjeesan. Aboon fa'i. Akkamitti hin deeman? Ol ka'i. Alayyaan darbuu deemta. Alayyaan darbuu. Ol ka'i bakka si keessa ol ka'i. Ol ka'i. Alayyaan darbuu deemta. Ol ka'i si darbu deem. Deem si darbu deem. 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 Deem deem deem. Deem deem deem. Darraa kee kanaas. Si geessu ka'e. Si geessan. Si ka'e ni ana. Goone. Si maal ijaati dhiiseti. Jara keenya akkuma beektan gartee dubbii tana nutillee sababsachuu qabnaa. Jiitiin akka gartee yaada kiyyatti ijoolleen tun bakka likkumatti gartee akka shari'aan ta'e jiitti sanitti garafamuu qabanii gartee. Nama sheekatillee waan dhuftan. Nama sheekallee gaafadheen jira. Nama sheekatti illee akkattiin bakka wajji haasee, namni sheekallee bakka erga gartee dubbii tun akkana taate taraa 100% akka gaariitti garafamuu qabanii naan jee. Ammallee sheeka san xiqqishoo irraa dhugaa seenee kabiraatiin gaafadhee, yeroon kabiraa gaafadhus dubbii tana bakka akkuma jirtuttiin hunda ishiitti na beekta. Akkana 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 jee hunda keessa ishiitti na hime. San booda akkasitti sunilleen erga gartee akkana taate karaa 100% garafamuu qabanii, ammoo inni silaa gartee waan asitti achumattuu gartee biyyuma jiru sanattuu ni kaa gartee akkuma aadaa biyya sanitti gaa useetuma sheekh achiitiin godhateef malee, silaa osoo gartee osoo ni kaan godhatee itti fayyadame inni jaartira qaba. Mudhii gad awwaaltanii dhagaan tumtanii ajjeesudha. Silaa murteen isaa akkas taati jedhan. San hundaafuu ammoo innillee gartee asitti sheekh asii kanarraa nikaa godhatee jira jechuudha. Nikaa godhatee jira waan san ta'eef jecha taraa 100% akka gaariitti halangaadhaan garaafamuu qabanii jeetiin bakka akkasii nama lamarraa gaafadhee, hayyee taatee jeetiin bakka illee san booda amanee itti dhiisee, amma yoon gartee ni garafnaa jees micoo tana gartee ammasiin dhiini irraa dhaabbanne irrumaa wayyaa'e malee irra dawaa tokko itti godheetiin irraa wayyaa'e, garaan sun illee noormaaluma wayyaadha. Reefu tanamaa tan ol qabeetiin teessisee akka wantii godhee hojii haasee ilaale, silaa yeroo gartii namni ol qabee oluma kaati. Amma ammoo haga gartee miyyoon tufayyutti anee fuudhetiin bar dubbii wal jalaa fixuu qabnaa miree. Inni garuu silaa xiqqishoo innis waa qalbiitti hin deebine. Wallaahi dubbiin tun anuma dhibdeewu. Qalbitti waan deebine amma isa fayyaan qabne kanas yoon gartee fuudhetiin bakka nama gartee isa gara moggaa geessaa yoon jee innummaanuu fayyii normaala hin taane. Mataan akkas na deeme. Akkamittiin achi geessame? Na deeme mataan akkas. Na deeme. Mataa isaa silaa ofii fuudhaamte. Takka foon sannaa miti. Fooni. Foon sannaa miti. Foon amma adda baasanii maal gootan foon? Foon sannaa dawaadha. Laa laa laa. Foon adda Foon baasanii. sun dawaadha. Adda baasanii jirtanii. Mee qoon mi'a tusmoo? Mijoo. Haddo. Wallahi. Foon sannaa miti. Haddo. Foon sannaa miti. Foon sannaa miti. Atillee si geessee akka isin garafan godhuure. Bakka nama garafan gartee beektaa, sheeka lama sheeka gaafadhee akkasitti bakka ijoollee sun garafamuu qabdi. Dirqama ijoollee sun gartee akka gartee amantaa musliimatti garafamuu qabdi naan jee si galee. Saniifuu isin lamaanuu wajjin fuudhee geessa khalaas. Atillee gartee hireeteeti sillee dhukkubu gartee hireeteeti suman geessa fuudhee. Bara hoggaa akkasitti ilaal dhaggeeffadhu, hoggaa akkasitti uumamtee nikaa sanis waraqaa sanis cirtan, san booda naa si fuudha bara. Jaalallee ana jaalallee ka duranii. Wallaahi na ayya wallaahi. Bakka isaa waan fedhu. Amma duuba akka gartee shari'aa keessanillee gartee wanti barguunnu gartee ammallee akka isinillee gartee. Rabbiin karaa isinii deemuuf dirqama wanni kun ta'uu qabaa. Tun dirqama beeka dirqama gartee waan qoosaan taatu qalbiin taatu. Isinillee gartee Rabbiin faraqaa gartee sababaa gartee ulee sanii isinillee fayyisuu danda'a. Uleen sunillee ammoo isin miidhuu dandeessi. Yoo. Ammoo isin geessa ree? Isuma geessi jenna. Ati deemuu toltu? An deemuu danda'a. Hawaatis yaa waree reefu tana waan ol si qabe yaa wayii. Ati si maaluma akkana si godhe haqa kiyya moo maali? Haquma kiyya. Duuba ammaan tana akkami ree? Awaa mucaan bara akka malee si shawwade gaafsa yaa wayii. Sila akkami qaamni kan kee faan akkami sila wayyaadha? Wayyaa akkami sila? Amma takkaa yeroo fayyite biyyatti si galcha. Biyya galteeti amma duuba warri gartee biyya tanaa kun guutuun quba si qaba. Namnummaan bara gartee dalagaa si geessu hin jiru. Mee fuula dhaabadhu mee. Banadhu fuula sosii banadhu. Viidiyoo waraabutti jiru baniin jee. Jara keenya egaa micoon bakka kanarraa hin beeknaadha jettee micoon ammoo ni sodaattee bakka akka fayyisu. Abu maal ishee? Narraa kee kalaas. Narraa. Si geessuu ka'ee? Si geessan? Si ka'ee ni ana? Ana keessa na geessa. Eessa na geessu laata? Hai qoy si geessa qoy. Asumatti akka na geessan. Qoy haadha kana fudhaa qoy. Haadha kana fudhaa. Haadha fudhate. Sitti kaa. Hai amma fuudhee. Asumatti akka na geessa. Asitti sitti jaal. Asumatti ana geessa. Fuudheetiin hin dhaggeeffatu. Asumatti ana geessa. Asumatti na geessa. Aboon hai. Akkamitti hin deeman? Ol ka'i. Alayyaan darbii deemta. Alayyaan Ol ka'i bakka si geessa ol ka'i. Ol ka'i. Ol ka'i si darbu deem. Deem si darbu deem. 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 Deem deem deem. Deem deem deem.